Maqaan koo Kanariyaan yookaan haadha wabiin jedhama. Hagam gammadduu ta'uu baadhus haadha warraa fi harmee mucaa bareedduu kanaa. Kun guyyoota koo hin daganne keessaatii isa tokko. Akkuma yeroo hundaa namoota dhokadheetuun gabaa deemaa jiru, niitiin ollaan koo tokko baafshee natti dhuftu. Dafee shaarbii koo sirreeffadhee dhokadhee bira darbuun fanaa jiru. Haadha wabii? Oo dinqii koo akkamatti si nagarreen? Maal nagarreen agarteetta malee akkamatti naguma? Nagaa kooti akkamatti fayyuma? Maanni fuulli kee? Too namicha sana? Maanni hin jirtuum? Mucaa keerra jiraachuun barbaaddu mooti maal yaaddeeti? Maal ani madda jetteedhati. Dhala koof jedhee ibsuun qaba. Jedheetuman waa isaa haasaa jiru. Abbaa wabiin akka tasaa dudduubaan natti bee wanta naasii hunda isaa dhagge. Anis naasuu guddaadhaan guutame. Gaafan galuu maal akkan eeggatutti yaada. Gabaa koo deemus isii fiigaan gara mana kootti deebi'e. Innis akkuma mallasa baay'ee dhugee ture. Paappaa koo. Deemachiisii na dura sanyii haadha kee. Maal jetti kun? Tish! Sodaa guddaadhaanis guutamaan gara manaatti gali. Maayinni maal taateedha? Maayinni makkumaan? Tun gabaan deemee natti dhuftee abbaa wabii waa mana keessa jiruun si kennati kee ol gali. Jedhee dubbadheetuun afaaniin fixee. Gabaa maaliin haadha? Mandara keessatti naamatta malee. Maalawaa tokko iyyuu dhaggoodha. Lakki dhugaa gabaa deemuuf hin ture karaa irratti wal agarreedha. Maaloo daraartii sitti agarsiisa. Qaba faankiina. Maaloo dalakkoo mucaa koo. Sigaa. Amma kana baay'ee nobsa. Dalakkuuf jedheeni malee. Bineensa akka kee hojii guyyaa tokko bulu. Amma gasii wajjin amma hin jira. Dhaqii karaa rakkana deemu naaf wayya. Kana booda garuu jagoona nagartu. Kuttu. Mucaa koo fudhadheen siif deema. Dhaqii haadha koo ishee kadhattu wajjin bulu. Lammaffaa maali? Kuttu deemnaati. Kuttu maali du'a? Dubartii quuftuun. Tuni natti iyyuu kee mucaa koo fudhadheen gara harmee koo deema. Isheen immoo na simatti ilaala. Osoo waa tokko hin qabatiin kallattii maan gara mana dinqee dhaqeen. Wanta na mudate hunduma isaanitti hima. Wanti gaafa dhageessu isheenis baay'ee gaddite. Anis gara mana harmee koo waan hin deemuuf waama xiqqoo akka isheen na gargaartuuf nan gaafadheen. Isheenis waama qabdu naaf fiddee dhufte. Anis galateeffadhee imala gara mana harmee kootti taasise. Anis sodaa guddaadhaan guutamu gaafa nachi gahu wanta argee baay'ee na naasise. Gaafa naqee rorrokutus namni tokko keessa hin jiru. Sagaleen harmee koos nan dhabe. Osoo haala kanaan jiru dubartiin dur beeku tokko wajjin wal agarra. Harmee milkii akkamii? Kanooko. Naguma. Akkamii giftii koo? Maanni giftii koo maal fakkaatte? Eessatti baddee mucaan bareedduun? Abbaa warraa koo wajjin jireenyi naa ta'uu dide. Haati koo gara feetiitti naa baastu. Jilba isheetti kufeellee haa ta'u dhiifama gaafadhee ishee wajjin jiraachuu naaf fayya jedheen deebi'e. Maal? Hin nageenye moo? Isheenis boqochuu harmee kanatti hima. Anis samiin ol ta'ee galtee dacheen gadi ta'ee ol ta'e addunyaan bitaan itti gale. Haadha koo gaddisiisee dhiifama balleessuun gaafatimmoo. Dhiifama gaafanniin dhiifama gaafachuun dhufe. Dhiisii giftii koo amma dhala keetiif jettee jabaachuu qabda ishee. Anis obsumaan dhala koof jalatti ilaali. Miira jabummaan of tasgabbeessi. Haati koo gaafa lubbuun jirtu maal naan jetti laata? Dhaluma keetiif jechaa jiraachuu qabda. Harmeen kee osoo hin boqotin dura dhaamsa abbaa birruu biraa akka isheen siif keessa dhageenye jira. Jabaadhu.
Anis miira dadhabbiiti. Imala koo gara mana abbaa birruun godhe. Maallaaf keessa ilaata. Tashinnaaf keessa ilaaluudhaafis imala koo gara mana abbaa birruun godhadhe. Oo eenyudha? Abbaa birruu koo. Maaloo giiftii koo hojje. Harbii koo namni abbaa birruu koo. Obsi. Kai giiftii kai. Abbaa birruu koo. Haati kootu hin deemin dur. Dhaamsa akka isheen isinitti naaf kennite dhageenya. Jabaadhu giiftii koo. Olgalii too'e anuu siifan kenna. Olgali ol seeni ola seeni. Anis waan arbeen kun naaf keessa ilaaluuf gaafan jiru. Gara mana isaaniitti nu lingali. Garuu gaafan ol galu waa tokko miirri gaarii natti dhaga'amuu dide. Abbaa birruu nan ariifadha wanta ta'eef tunaa kennitanii nan deema. Maalitti ariifatta giiftii koo? Silaa waan hundumtuu ta'eera. Qoona bira turi malee. Maarree maalin tura alatti naa kenna. Turi eessa deemtaa? Deemachi turi. Maali yaaddanidha? Abbaa birruu dhala keessan nan taa'amna luma koona jalatti ilaalaa maalu. Gatii haadha keessatti ba haadha kee irraayyuu aarii hin qabu. Wayyoo! Callisi! Wayyoo! Waanan sodaadhis naaf nafne. Kee daddafee akkuma isaatti harkaabee mucaa koo qabadhee fiigee manichaati ba'e. Yaa cirraaqoo. Maayini mami. Wayyuu miti sariiku. Taphatuni taphadhaaf. Qoosaadha bareedduu koo qoosaadha. Iddoo budaatii tokko hin qaban ture. Kanaafuu mana caccabaan argadhe keessa bulee ganama gaafan irra bakkoorraatii ka'u fooxaan qabadhee bee narra hin jiru. Shaarbiin koo haadha koo dhalli koos wanta qorra keessa bultiif baay'ee harkatti dhibamte. Mananti korre. Ana haala kanaan itti fufnaan mucaan koos harkatti waa tokko ta'uun isheenaaf miira ofittummaan gaafa natti dhaga'amu badiisaa danda'ee gara abbaa isheetti deebi'ee isuma wajjin rakkachuu akka hin qabu yaade. Anatti yoo badeeyyuu dhalli koo harkatti beelofte akka kanaa qorraanis hin miidhamtu. Anuma barrii dura ga'u abbaa wabiin aarii fiigaa tonni manatti galuun arge. Haalli isaa baay'ee na sodaachisuyyuu dhaluma isaaniiyyuu haa ta'u kadhadhe jilba isaatti kufee akka hin deebi'u qabutti yaadaan deebi'e. Abbaa wabii koo haati koo na jalaa duute. Maal reefu dhageessaare? Maal gochuu dhufte amma? Beekta turte moo? Maali abbaa wabii koo maali si godhe wabii koo baafadhaa walitti dhibne. Gaannaa dhiisi. Maal barbaada dhufte amma? Utaaltee baate miti? Maal lammaffaatti deebi'uudha. Ifa manaaf godhi. Ana miti mucaa wakii kanaaf dhalakeedha. Waa anumti fedhetu ta'eef dhalakeedha. Maaloo gabuun harkatti duuf jetti. Kottu galema. Kanaa booda kabaja kee eeggattee jiraatta. Dhala kanaa jedheeni. Kottu galema. Baay'ee gammadee kee gaafan gara manaatti galu wanta nama namni tokkoon argine. Shamara bareedduu umurii anaan gadi barrii koo dura dhaabbatti. Hin dhuftumoo maa dhaabattaa? Eenyudha isheen? Hojjettuu koo dhaka. Akkam bareeddu hojjettuun kee hojjettuun beeknu. Kanuma gidduutti hojjettuu gashatti? Meekootu seeni amma? Nan sababiini qoonqoo si du'uureen ofii kee quuftee manaa baate seenan makoottuuti. Amala abbaa warraa koo beeka. Qarshii 5 biddeena nuyi nyaannu fiyyuu nabchaan baas kana gidduutti hojjettuu maalii gashatti? Anis filannoo biraa wanta hin qabneef amaniin gara mana kootti seene.
hojjettu abbaa wabiinaa fidis hojjettu ta'uu ishee dagatte akka haadha qabeenya ishee gochuutti keera. Tish! Is! Utis fedhii nabdu? Maanin talaa maal godhe jettaa mucaadha? Mana ishee keessatti taphachuu hin dandeessu moo? Maal kana moo maal irra kaa'anii? Maaliif hojii hojjettati? Maaliif jechaa jirta? Uffatan sila miicisiin jedhee maaliif hin miicin? Hojii kee dagatte moo? Amma hojii qabadheen jira booddeen hojjedhu. Mataa kun dhukkubsiin sii gala miti. Jiraattee jiraadhu. Baata taanaan immoo boon dandeessa. Gadda irraan jiran. Gadda kun gadda deemee barbaadde. Ana ammallee gashirii wayi gadda keeti. Kanaati kee duutti tamboon qabamoo? Maal jette giiftii koo? Maal jette siin jedheen? Amma asaa biraan barbaadu. Kottuun si qabattee dhufte fudhadhuuti. Mana godhaan isin haabe. Diddibi siin jedhe. Diddibi. Yeroo tokkoof jagoo si arguun barbaadu. Kun orfee abbaa wabii. Ay maal taatan? Maal sagaleen keessan akkasitti iyyuu? Maannaadha wabi? Maal taatan? Kana hojiif natti fiddee miti. Abbaa wabii. Ani haasaa biraan barbaadu. Wanta ishee qabattee dhuftee manaaf dhattee sirriitti qodaa isheen asakatti mana godha akka ishee baatu qofaan barbaada. Golfaan haadha kee haa baasanii. Maali dubartiin kun? Ofii kee hositti toleen baate hositti toleen deebita. Qonqona jeesuufi eessattan baasa? Akkam dubbattati intala? Mana koo keessatti naa jechaa? Quuftuu niiti. Abbaan wabis qooda isheetti dubbatu anaa jechoota taa'ee natti dubbate gara golaatti na deebise. Isheenis quufni ishee funyaan ishee irra ba'e baay'ees gammadde. Abii ammayyuus mateessaati giiftii koo maal irra kaa'in jedhaman kana waaqayyo kee amma kees ga'een deebi'a mee uffanni kun ituu miicaminaa eegu dubbiin kee lafaan wabii kootu. Anaan akkasnaan jettii kun? Mana irraati utuu hin fagaatiin qarshii akka hin dagatiin guyyaadha. Yaa qalbii koo qarshii iseen beeyaman. Maal hin jedha akkun dubartiin? Abbaa wabis ba'uu miila kootee Giiftii koo. ishee faana haasaa jalqabe. Anis qarshii san dagadhee sana fudhachuudhaaf gara manaatti qajeele. Kana nan argisiis tasuma ayyaanni hin ture. Ka'ime kottuun jedhe. Nagadhiis gaafsiin akkasnatti dubbattu dhaabattee ilaaltamni? Maannii giiftii koo. Isheerraa garaa kutadheera mana. Si keessattan of argee kottume. Kottu bareeddu koo. Maa dallantaa kolfi malee. Anis gaafan barrii koo banadhee gara manaa tursee tasuma wanta nan arga jedhee ayyaanni hin arge. Aha kanaaf na deebiste kana natti agarsiisuuf hin siin jedhe. Haa dubartii miti ati dubartii miti kan mana koo diiguuf dhuftee siin jedhamniiti bineettiin kottu baay'ee mana koo hundiilachiisa. Ani salphaa kottu ati. Asuutti katti na gubdaa hin jedhe ooluma ni fudhadhu hin jedhe. Wajija koo dura. Bayi mana kooti. Lammaffaa ijaan si arguun barbaadu. Sururamtu fokkistitti. Kun akka dhufu wanta hin beekuuf anis akka yeroo kaanii hin boonye. Akka yeroo kaanii nan bo'an se'in. Mana keerraas jireenya keerraas siin ba'a. Ati garuu gatii koo hin baasta. Eegi gatii koo hin baasta. Ati immoo dhala keedhaan baasta. Gatiin imimmaan koos hin dhiisu. Rabbi dhugaa koo hin baasa. Eegi. Daa'ima kanas fuutee baata. Mucumti kun iyyuu kan koo miti. Sitti hin quufne durumayyuu. Kottu bee kottu. As hin deebisiin. Moortitti. Iddoon dhaqu tokkollee akkan hin qabne tuu beeku. Mucaa koo fudhadheen mana sana keessaa bee. Kana booda immoo maaltu ni eeggata laata? As hin deebisiin. Moortitti. Bayi mana kooti. Lammaffaa ijaan si arguun mucumti kun iyyuu kan koo miti. Sitti hin quufne durumayyuu. Nan fele. Foogoo nyaataare siin jedhe kottu ta'e deebichi irraa biyyoo si nyaachisu zaree abbaa kee. Keessa reeku. Isi.
Mamiti mucako. Mamiti. Ati qofaan na jiraadhu. Ati qofaan na jiraadhu. Abaarsaadha koodha. Ati koo garaa ishee irraatii na abaartee dhiibde. Kanaaf akkas gubadha. Ati maal balleessite anatu jireenya kana filateeti. Bareedduu filannoo godhaam kun. Mucaa koo waan naasisiif baay'ee gaddeen ture. Lafan deemu wallaalee bitaan natti galee tuun ta'aa jiru. Maal taatee haadha? Haadha wabi. Sidhaa